الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل أبناءنا أحلام الماضي الغابر وسعادة الحاضر العابر وأعمال المستقبل الصائر، والصلاة والسلام على نبينا محمد المربي الماهر وعلى آله وأصحابه التابعين لهم بالهداية الباهر بالباطن والظاهر. أما بعد، فإن من أعظم النعم التي أنعم الله بها على العبد نعمة الأولاد. قال الله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والأولاد أمانة في أعناق آبائهم وأمهاتهم وسيسألون عنهم يوم القيامة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أيها المسلمون، إن تربية الأولاد ليست بالطعام والشراب واللباس فقط، بل هي تربية على الإيمان والتوحيد والأخلاق الحسنة. فعلموا أولادكم الصلاة وحب القرآن وصدق الحديث وبر الوالدين، واحذروا من إهمالهم أو تركهم للفساد ورفقاء السوء. وكان السلف الصالح يهتمون بتربية أولادهم أشد الاهتمام، فكانوا يدعون لهم بالصلاح ويربونهم على الخير والتقوى. أيها الآباء والأمهات، إن القدوة الحسنة من أعظم أسباب صلاح الأولاد، فإذا رأى الولد أباه محافظا على الصلاة والصدق والأخلاق تعلم منه ذلك. فاتقوا الله في أولادكم واغرسوا في قلوبهم الإيمان والخوف من الله ومحبته. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، obboleeyyan Islaamaa, guyyaa har'aa عنوان نصيحتي: كيف يربي الإسلام الأبناء. Mata duree hawaasni Islaamaa akkamitti ilmaan ufii guddifachuu qaba jedhu wal yaadachiisna. Hawaasni Islaamaa ilmaan guddisuu keessatti boodatti hafummaa wahiitu nutti jira. أيها الآباء والأمهات، yaa abboota, yaa haadhota، أولادنا أكبادنا وثمرة فؤادنا. Ilmaan teenna firee onnee teennaati. وسعادتنا وفرحتنا، gammachuu keenna. وعطر حياتنا، shittoo jiruu teenyaati. وقرة أعيننا، dasii ija teennaati. وهم الذكرى لنا بعد موتنا. Eega nuti duune namni nu duuba hafee maqaa gaariin akka nuti dubbatamnu yaadannoo nuu godhu ilmaan keenna. فإن من أعظم النعم، irra guddoon qananii، التي أنعم الله بها على العبد نعمة الأولاد. Ka Rabbiin gabricha irratti oole tola Rabbii guddaa keessaa ilmaanin Rabbiin nama qananiisuudha. قال الله تعالى، Rabbiin akkana jedha: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Qabeenyaa fi ijoolleen faaya jiruu duniyaatiya. وصاحب المال لا تكتمل سعادته إلا بالولد. Abbaan qabeenyaa gammachuun isaa hin guutamtu aga ilmoo argatutti, aga ilmoo qabaatutti. ولو ملك عبد الدنيا بحذافيرها، osoo gabrichi tokko duniyaa tana guutuu walitti qabate، لاحتاج إلى الولد، gara ilmootti hajama, haajan ilmootti isa geessa. Qabeenyi ilmoon biran jiraanne kophummaa fi ceehummaa namatti dhagaamsiisti jechuu. Nabiyallaahi Zakariyaan ka nabiyyummaa qabu, ka haadha manaa qabu, Rabbii isaatti anaanalee, Rabbii isaa harka jala qabatee maal kadhataa ture? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrul waarithiin. Yaa Rabbi kophaa nan dhiisin, ilmaaniin na qananiisi, ilmaan naa kenni jechaa kadhataa ture. Ilmoon tun badhaasa Rabbiiti. Yahabu liman yashaa'u inaathan wa yahabu liman yashaa'u dhukuur. Nama barbaadee Rabbi dhiira kennee, ka barbaadee Rabbi dubartii kenna. Aw yuzawwijuhum dhukraanan wa inaathaa. Ka barbaade dhiiraf dubartiillee wal keessa kennaaf. Wayaj'alu man yashaa'u aqiimaa. Ka barbaadu immoo maseena godhee, ka hin dhalle, ka hin deenne godhee kenna. Innahu aliimun qadiir. Rabbiin waa hunda beekaadha, waa hunda dandayaadha. Akka kanatti qooda garagaraa ilma namaa kana maraa qooda jechu. Ni'maa ilmoo, qananii ilmoo ka Rabbi nuu kenne kanarratti Rabbii keenna galatoonfachuun barbaachisaadha. Aa'ishaan, Rabbi isiirraa haa jaalatu, haati mu'mintootaa, wayta dubartiin deettu mana itti dhaqxee gaafatti jedhan. Aa'ishaan itti dhaqxee wayta laaltu ilmoon tun dhiira moo durbat sii dhalateen gaafattu jedhan Aa'ishaan. Ilmoon tun qaamni isii guutuu jettee gaafatti jedhan. Yoo qaamni isii guutuudha isiin jedhan, taquulu alhamdulillaahi rabbil aalamiin, Rabbi ka galataati jettee achii deemti jedhan Aa'ishaan. Kayfa nurabbii awlaadanaa tarbiyatan saalihaa? Eega ijoolleen qananii guddoo silaa Rabbi itti galatoonfachuu qabnu taate, ijoollee teenna karaa bareedaa, karaa sahiiha, karaa dhugaa irratti akkamitti guddifachuu qabnarraa wal yaadachiifna. Tokkoffaa irratti, nakhtaaru zawjatan saalihaa aw zawji saalih. Ilmoo gaarii argatuuf haadha gaarii filatuu qabda. Ilmoo gaarii argatuuf abbaa gaarii, abbaa manaa gaarii filatuu qabda. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, fadfar bidhaati diin. Ta diin qabdu filadhuu yaa. Dubartii wayta fuutu ta diin qabdu filadhuu. Ati ilmoo gaarii ta Rabbi beeytu, ta Rabbi sodaattu argamsiisuuf dura haadha Rabbi beektu barbaadachuun dirqama. Intala Rabbi sodaattu argatuuf, gurbaa Rabbi sodaatu argatuuf abbaa manaa gaarii ka Rabbi sodaatu itti heerumuun barbaachisaadha. Idhaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuuh. Yoo namni diinii qabu, ka akhlaaqa gaarii qabu, ka amala bareedaa qabu isinitti dhufee intala teessan isin gaafate, fuusisa. Dachiin gaariin firii bareedaa oomisha waan ta'eef. Lammaffaa irratti addu'aa. Ilmoo gaarii Rabbi nuu haa kennu jedhanii kadhatuun barbaachisaadha. Nabi Ibraahim akkana jedhaa ture. Rabbi hablii mina saalihiin. Yaa Rabbi, ilmaan gaggaarii naa kenni jechaa Rabbi isaa kadhataa ture. Nuti yoo dhugaa taate ilmaan horuu malee yaa Rabbi ilmoo gaarii nuu kenni takkaa hin jenne beekaa. Yoo ilmoo argannellee jallattu Rabbi nuu haa qajeelchuu takkaa akka waan hin kadhanneeti. Sa'iid ibn al-Musayyab namni jedhamu salafarraa osoo salaatuu ilmaan yaadatee ilmaaniif du'aa'ii godhuuf salaata dheeressa jedhan. Sadaffa irratti ilmaan eega isiin dhalatte itti azaanuudha. Ijoollee eega isiin dhalatte itti azaanuudha. Azaanni kun bu'aa hedduu qaba ilmaaniif. Rasuulli daa'imman dhalatanitti azaananii turan. Gaafa daa'imatti azaantu sheyxaanni daa'ima jeequu fi waswaasu hin dheessa jedhan. Hikmaan biraa, duniyaan tun aakhiraa biratti namni wayta dhalatu itti azaanan, yoo inni du'u irra salaatan, duniyaan aguma jidduu azaanaatii fi salaata jechuu kenna jedhan. Ilmaan eega isiin dhalatte haqiiqa irraa baasuudha. Haqiiqa irraa baasuun eega isiin dhalatte guyyaa bulii 7 gaafa isiin bulte irraa qalanii nyaachisuudha. Gaafa irraa nyaachistu sunnaa Nabii sabachiisutu keessa jira. Wanni kun ibaadaadha. Nama nyaachisuutu keessa jira. Daa'ima sii dhalate irratti Rabbii kee shakkaruutu keessa jira. Irraa qaltee nyaachisuudha. Inni shanaffaa maqaa gaarii baasuufi. Ilmoo tee ati tartiiba gaariin guddifachuuf isteepa kanarra deemuu qabda. Tartiiba kanarra deemuu qabda. Maqaa bareedaa, maqaa gaarii baasuufii qabda jechuudha. Inna ahabba asmaa'ikum ilallaahi Abdullaahi wa Abdurrahmaan jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Maqaan gaariin Rabbi biratti jaalatamu Abdullah, Abdurrahmaan, maqaa akkanaatu Rabbi biratti jaalatamaa yaa. Sahaaban warri taarikaa waan jedhe, sahaaban maqaa Abdallaa qofa baafatan gara nama 220 jedhan. Kanaaf maqaa gaarii baasuufii qabda. Gaafa maqaa gaarii baastu, tokkoffaa maqaa yoo hiikan hiika bareeda kennu, maqaa yoo yaaman abbaa wajji deemu. Maqaa ambiyootaa, maqaa sahaabotaa, maqaa salafa gaggaarii, maqaa akkasii baasuuf hin barbaachisa. Alii bin Abii Xaalib ilma isaa Harbi jedhee baase. Harbi jechuun waraana yookaa lola. Sababa lola jaalatuuf ilma isaa lola itti baase. Abbaa lolaa akka isaan jedhaniif. Rasuulli maqaa kanarra jijjiiranii Hasan baasaniif. Nama tokko Shihaab jedhan. Shihaab jechuun qaanqee jechuudha. Qaanqerraa Rasuulli Hishaami jijjiiran. Maqoota fofokkataa hedduu jijjiiraa turan. Jalqaba ati ilma kee tola itti ooluuf, ilma kee tartiiba gaarii irratti guddifachuuf, maqaa babbareedaa ka yoo isaan yaamanillee inni ittiin qaanfanne, ka yoo isaan yaamanillee inni ittiin hin saalfanne itti baasuu qabda jechuu. Inni biraa daa'ima wayita inni dhalatu mataa irraa aadu. Mataa irraa aaduun kun namni gariin daa'ima wayita inni dhalate akkanumatti irra dhiisa. Irraa aaduun kun bu'aa hedduu qaba jedhan ulamaan. Gaafa daa'imni dhalatu rifeensa dhalootaa ka inni ittiin dhalate san yoo irraa haadan qaawa mataa babbana jedhan. Qaawa rifeensi ittiin ba'u kana babbana. Fayyaa ijaa, fayyaa gurraa, fayyaa qaama isaatiif rifeensa qaawaa kana irraa aaduun barbaachisaadha jechuudha. Inni torbaffaa arradaa'a hoosisa. Haati daa'ima kana hoosisuudha. Ilmoo tana osoo namni biraallee namaa hoosisuu danda'u irra caalaa yoo haati hoosiste barbaachisaadha. Alii bin Abii Xaalib waan jedhu haati yoo daa'ima hoosistu, haati yoo hayyummaa qabaatte, haadha qaroo taate, qarummaan sun daa'imatti darba jedhan. Yoo haadha gowwaa taatellee gowwummaan daa'imatti darba jedhan harmarraa. الخطوة الثامنة غرس العقيدة والإيمان في نفسهم. Ijoollee tana tawhiida itti himuun, aqiidaa islaamaa itti himuun, iimaana itti himuun barbaachisaadha. Hadiisa Jundub ibnu Abdallah waan jedhe, nuti gadaa nabii jiraachaa turre, Qur'aana dura iimaana nu barsiise jedha Rasuulli. Eega iimaana Qur'aana barannee iimaana dabalanne jedhan. Qur'aana dura wanni ijoollee barsiisan tawhiida. Rabbiin tokko ta'uu itti himu. Laa ilaaha illallah itti himu, ijoollee iimaana barsiisu. Duuba iimaana wanni jedhamu kun damee gara 70 wayi qaba. Irra guddaan iimaanaa jecha laa ilaaha illallah jedhu. Kanaaf waan akkas akkasii kana barsiisuun barbaachisaadha. Hayyoonni waan jedhan, ijoolleen waggaa jaha guyyatti jecha 10 barsiisuun dandeetta jedhan, guyyatti jecha 10. Osoo ijoollee tee ta waggaa jahaa waa qabsiisuu dandeettu biratti rafte, ijoolleen harkaa si baati jechuudha. Al-khuxwatu taasi'a. Gharsul akhlaaqil hamiida. Amala bareedaa ijoollee keessa kaa'uudha. Akka ijoolleen amaanaa eegdu barsiisuu, nama kabajuu barsiisuu, dhugaa barsiisuu, iccitii namaa akka isiin dhoysitu barsiisuu, akhlaaqa gaarii barsiisuu qabda jechuu ijoolleeti. Abdallah ibn Aamir Rasuulli mana keenna jiran jedhe gaafa tokko. Haati tiyya koottu timira sii kennaa naan jette jedhe. Rasuulli waan jedhaniin alayhi salaatu wasalaam, timira kana osoo kennuufii dhabde, koottu waa sii kenna jettee yaamtee yoo sobde, kijiba taatee sirratti barreeffamte jedhe Rasuulli. Ati ijoollee tee wajji akkam jirta? Ijoollee tee dura teettee hin kijibin. Ijoollee tee waan fofokkataa akka sirraan dhaalle. Kanaaf ijoollee tee tartiiban guddisuuf dura nama gaarii ta'uu qabdaati. Ijoollee akka isiin salaattu godhuuf ofii salaatuu qabda. Ijoolleen abbaa laalti. Ati abbaa fakkeenya ilmoo ta'u ta'i. Yoo horuu taate bineensi illee in hora ilmaan. Kaayyoon Islaamummaa keessatti ilmaan horuu qofaa miti jechuudha. Al-khuxwatul caashiraa, inni kurnaffaan, daangaa wahii ijoollee teetii godhuu qabda. Ijoollee tee bakka hundatti ushuruuruu fi harka irra qabuun hin barbaachisu. Hishaam ibnu Abdil Malik ilma isaa waggaa 1 akka inni gaangee, faradoo, gaala hin yaabbanne dhorge. Akka inni waa hin yaabbanne. Maaliif dhorge? Iqaaban lahu ala adami hudurihi salaata aljum'aa. Sababa mucaan isaa salaata jum'aa dhufuu dhabeef waggaa 1 yaabbii dhorge jedhan Hishaam ibnu Abdil Malik rahmatullah alayhi. Umar bin Abdul Aziz ghaaba an salaati aljamaacati hiina kaana xifla. Osoo daa'imaa isaa daa'imaa salaata jama'aa dhufuu dhabe jedhan Umar. Umar ibn Abdul Aziizin kun abbaan isaa biyya Shaam jira. Inni biyya Madiinaa jira. Yeroo kana Axaa sheeyni isaa namni isa barsiisu maaliif salaata jama'aa dhufuu dhabde jedhee gaafate. Yeroo kana yaa sheeka ani warra kaadimaatu rifeensa narraa aaduu jira, rifeensa aadachaaf sababa rifeensa aadachuutiif salaata jama'aa dhufuu dhabe jedheen. فكتب عطاء من المدينة المنورة إلى عبد العزيز في الشام. Xaalayaa wahii biyya Madiinarraa gara Shaamii barreesse. Kunoo ilmi kan kee sababa rifeensa aadadha jedhuuf, rifeensa bareechifadha jedhuuf salaata jama'aa dhufuu dhabe jedhee xaalayaa itti barreesse. Abbaan kun ilma kana harkarra hin qabne ushuruuruun jenneeni ihliq lahu sha'rahu kulla alladhi ashghalahu ani salaat. Rifeensa inni hin bareechifadha jedhee akkanatti salaata dhabe guutuurraa haadi molaaxaa godhe jedheen. Alayhi rahmatullah alayhi. Kanaaf ijoollee teen daangaa wahii godhuufin barbaachisaadha jechuudha. Bakka hundatti ijoollee leeysa kullu maa yukhxi'u al-abnaa'u yanfa'u ma'ahu at-taghaadi. Waan ijoolleen balleessite hunda dhiifamaan irra darbuulleen hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf guddisa ijoollee keessatti daangaa ijoollee godhuun barbaachisaadha. Eega guddisa ijoollee kana godhuun barbaachise. Guddisa ijoollee keessatti dogongoroota jiran, hirdhina jiran walii himna. Tokkoffaa irratti dogongora ijoollee guddisuu keessatti argamu, ijoollee kuni maal beeka, kuni homaa miti, kuni jedhanii daa'ima waa barachuu dhorguun dogongora. Hayyoonni waan jedhan: Man addaba waladahu saghiiran sarrahu kabiiran. Namni ilmaan isaa daa'imummaan adaba barsiise, namni ijoollee isaa ganamaan naamusa barsiise, gaafa guddatan si gammachiiftii jedhan. Waqaala Rasuulu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan Rabbii, kullukum raa'in, cufti keessanuu tiiseedhaa jedhan. Cufti keessanuu tiiseedha. Waan tiisitanirraa hin gaafatamtanii. Gabaasa biraa keessatti namni Rabbii waan inni tiisurra kaa'e ka waan tiisu sanirraa dagatee dagee deeme jannata irratti haraama Rabbii isa godha jedhan. Ijoollee teenna wanni guddaan dogongora tarbiyaa keessatti nuti argamnu tuni maal beetti jedhanii barsiisuu dhabuudhaa jechuudha. Inni lammaffaa haadhaa fi abbaan diin wallaaluudha. Haadhaa fi abbaan diin wallaaluudha. Namni tokko yoo waan tokko qiimaa isaa beeke waan saniif uf wareega. Yoo nama diinii beeku taate, yoo nama diinii jaalatu taate, ijoollee tee akka isiin tartiiba godhataniif guddisa bareedaa guddista jechuudha. Dogongorri guddaan haadhaa fi abbaan waa beekuu dhabuudha. Haadhaa fi abbaan diinii irraa waa hubatuu dhabuudha jechuudha. Inni sadaffaan hidhannoo badaadha. Jalqaba ati ilma keetii hidhannoo gaarii ta'uu qabda. Ilmaan kee tokkoffaa sitti hidhatan. Haadhaaf abbaatti hidhatti ijoolleen. Hidhannoo gaarii ijoollee ta'uu qabda. Mana keessatti akhlaaqni gaggaariin sirra argamuu qaba. Haasofni gaariin sirra argamuu qaba. Ijoollee dura teettee kijibuun ijoollee duratti hin barbaachisu jechuudha. Ijoolleen eessa oolti? Maal barataa jirti? Barsiisan isaa kun agam barsiisaa jira? Ijoolleen waan kanatti hidhatti to'achuun duuka deemanii ilaaluun barbaachisaadha. Inni afuraffaa haadhaa fi abbaan ilmoo ofii xiqqeessuudha. Dogongorri guddisa ilmaa keessatti namatti argamu haadhaa fi abbaan ilmoo xiqqeessuudha. Yoo ilmi isaanii dubbate callisi. Maal beeytaati? Gowwaa jechuuni. Ilmoo tana waan inni dubbatu hunda irratti fashaleessuu, yaada isaa fudhatuu dhabuu, ijoollee cal'isiisuun xiqqeessuun kuni dogongora. Yaa nama ijoollee bakka gaariin barbaaddu, kulli abnaa'ika aban rahiimaa, wa aniisan sadiiqaa, wa akhan rafiiqaa. Ilmaan keetiif abbaa rahmata qabeessa ta'i, hiriyyaa gaarii ta'iifi, abbaa qofa hin ta'in barsiisaa ta'iifi, abbaa qofa hin ta'in nama inni fakkeenya irraa fudhatu ta'i. Dogongora haadhaa fi abbaan guddisa ilmaanii keessatti qaban addarbul kathiir. Tumaa itti heddummeessuudha. Ijoollee amma amma dhaanuudha. Ulamaan waan jedhan, ijoollee tumuun, ijoollee dhaanuun akka soogiddaati jedhan. Soogiddi yoo nyaatatti baa'isan nyaanni ni bada jedhan. Ijoollee yoo dhahaa itti baa'isan, ammaa amma tumaa itti baa'isan, ijoolleen hin baddi jedhan. Ruknii Islaamaa keessaayyuu ijoollee dhahaa shar'iin kan itti akeekte isii waggaa 10 geette. Muruu awlaadakum, ijoollee teessa yoo isiin waggaa 7 geette salaatatti ajajaaya. Yoo isiin waggaa 10 geette itti tumaa. Tumaa Rasuulli waggaa 10tti akeekii godhan. Ati daa'ima waggaa 7, waggaa 6 maa tumta? Bar ruknima sala ruknima Islaamaatu kama sila aarii keetiitii miti, dallansuu keetiitii miti, bar. Kama salaataatu waggaa 10 irraa jalqaba. Ati ijoollee waggaa 7, waggaa 10 gadii tumtee sammuun doomsin. Tumaan gaafa itti heddummaate ijoolleen hin baddi jechuudha. Umar ibn Abdul Aziz waan jedhe, gaafa gadaa isaa ijoollee abukaadoo ta'uuf, mirga ijoollee eeguuf, ijoollee dhahaa sadirran dhahinaa jedhe Umar. Ijoollee sadirran dabarsinaa jedhe dhaha. Ati ammaa amma dhiittee, madeessitee, dhooftee, laalessite, ijoollee sammuutu dooma jechuudha. Akkasuma bakka malleen dhahin, bakka maleen dhahin, ijoollee fuula keessan tumin, mataa keessan dhahin, qaama saalaa keessan dhiitiin hin dhahin, akka maleetti illee hin dhahin. Hiriyyaa isii biratti hin tumin, nama biratti hin dhaanin, ijoollee teetii kabaja godhi. Waan dogongoraa, waan silaa haadhaa fi abbaan ilmoo guddisuu keessatti dogongoran, annizaa'u bayna alwaalideyn, wal dhabdee jidduu abbaa manaatiif haadha manaati. Haadhaa fi abbaan manaa gariin ijoollee dura taanii wal dhaban. Wal dhaba keessan ijoollee duratti wal hin dhabinaa. Dhoofifadhaa ijoollee irraa. Ijoolleen sammuutu miidhama, xiinsammuu saayikooloojikaaliin isaanii hin miidhamti jechuudha. Yoo haadhaa fi abbaan manaa wal lolte, ijoolleen xiqqoo miti, gugurdoon hin miidhamti jechuudha. Kanaaf wal dhabdee keessan ijoollee duratti hin godhina. Waan guddisa ijoollee keessatti dogongora ta'urra, rufaqaa ussuu, hiriyyaa badaa. Haadhaa fi abbaan hiriyyaa ijoollee beekuun barbaachisaadha. Yoo hiriyyaan ijoollee keetii nama gaarii, nama Rabbi beeku, nama salaatu, nama Rabbi sodaatu ta'e, ijoollee keesan hiriyyaa isii kabajiifi. Manatti yaami, nuu dhiyaadhaa jedhiin. Yoo ijoolleen hiriyyaa gaggaarii qabaatte, affeeriif, hiriyyaa ijoollee keetiin saalfachiisin. Hattan Ahnaf ibnu Qees waan jedhe, jannibuu awlaadakum suhbata sufahaa jedhe Ahnaf ibnu Qees rahmatullahi alayhi. Ijoollee teessan hiriyyaa gowwarraa fageessaa jedhe. Hiriyyaa homaa hin beeyne, ta Rabbi hin sodaanne, ta bakka malee dhaabbatturraa ijoollee teessan fageessaa. Namni nama waliin oolu fakkaata. Ilmi namaa gaafa du'e waa sadi malee wanni hundi isarraa dhaabbattii jedhan. Sadaqaa jaariyaa, beekumsa ati dhiistee deemte, aw waladun saalihun yad'uu lah. Ilma gaarii, ilma bareeda, ilma Rabbi sodaatu ka ati adaba gaariin guddiste, ka si duuba abbaa isaatii haadha isaatii araarama kadhatu jechu. Ilmoon gaafni isiin araarama sii kadhattu, gaafni isiin Rabbii sii kadhattu, gaafa ati diin barsiifattee jechu. Wanni minbara sayyidni khalqii irra dhaabbate irra dhaabbadhee isinitti lallabu, tawhiida Rabbii cimsaa. Wanni namni ittiin milkaa'u yeroo kamuu tawhiida. Waan biroo hin abdatinaa. Waan biroo lafa jalaan ittiin hin deeminaa. Aqiidaa hawaasaa eegaa. Lafa hin burjaajeessinaa, tokko ta'a. Warra tokko ta'u, warra wal qabatu. Wa'tasimuu bihablillaahi jamii'a walaa tafarraquu. Aada Rabbii qabadhaa, Islaamummaa qabadhaa. Tokko tahaa, wal hin qoodinaa, wal hin jibbinaa, wal hin hassadinaan dhaamsa. Wa'lamuu anna Allaaha amarakum bi'amrin bada'a fiihi binafsi wa thannaa bimalaa'ikati almusabbihati biqudsi wa thallatha bikum ayyuha almu'minuuna min jinnihi wa insihi. فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظ أبناء المسلمين من كيد اليهود والنصارى وأذنابهم من المنافقين المنحرفين يا قوي يا متين. اللهم آمنا في الأوطان والدور، وأصله الأئمة وولاة الأمور يا عزيز يا منان يا غفور. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاة.